Sheekha sheekhaa olii eenyuttu wallaala? Jaa moo? Abbaa ulamaa'ii yaa sheekh Adam Tuulaa. Hin beeytanii? Isinuu saayyee warra kana beekan. Sheekha sheekhaa olii eenyuttu wallaala? Abbaa ulamaa'ii yaa sheekh Adam Tuulaa. Sheekha sheekhoowwanii eenyutu wallaala? Abbaa ulamaa'ii yaa sheekh Adam Tuulaa. Kalleessi kadhadhee Rabbii Sheekha keenya Rabbi rahmata haa godhuufi. Akkanaaf ibsitu yaa Rabbi yaa Allah. Sheekha sheekhoowwanii eenyutu wallaala? Abbaa ulamaa'ii yaa sheekh Adam Tuulaa. Kalleessi kadhadhee Rabbii yaa Allah. Akkanaaf ibsitu yaa Rabbi yaa Allah. Sheekha keenya Sheekh Aadam Tuulaa umrii isaanii amata 100 fi wayi jiraatan. Umrii isaanii tana keessa duuba amantaa Islaamaa tana barsiisaa turan. Wallaahi seenaan isaanii hin dagatamu. Atillee nama Islaamaaf waa dabarsee seenaan tee hin dagamne ta'uu hin feetu. Hin feetanii? Mee yoo ati addunyaa tanarraa boru duutee si awwaalan bar hanga feene haa jennu malee dhugaan yeroo dhuftu ajalli Rabbii sun yoo si dhufe, wallaahi Sheekh Aadam hanga gartee addunyaan baatiif garteemi, haga Islaamni boo'eef garteemi, anaa fi ati eenyuun nu boo'e? Booba gadu kun hafuura irraa fudhannaan nu jaan. Yaa obboleeyyan kiyya, seenaa Sheekh Aadam Tuulaan xureessina. Sheeyni keenya amata 80 guutuu majlisa qaraa'isan ummata kanaaf. Gaafa obboleessi keenya Johaar Muhammad bira dhaqu maal jeen beektanii? Gaafa Somaalee fi Oromoo wal dhabaa ture sheeyni keenya maal jee? Eenyu yaadatu? Eenyu yaadatu? Sheekh Adam Tuulaa maal jaan? Hin beektanii? Nuti gartee biyyee fi miti biyye maal jaan? Maal jettan? Ee, nuti biyyee fi mitii biyyaaf qabsooynee jaan. Kunilleen hiikkaa qabaa. Ulamaa'in teenya yeruma takkaahu qabsoo ummata kanaa keessa if duuba aananii jiran. Akka ulamaa'in teenya qabsoo hin godhini, akka ulamaa'in teenya waan kanarraa quba hin qabnetti gartee waan hedduu haasa'uun gaarii miti. Dhaga'u jirtaniini? Yoo ummanni biraa seenaa ulamaa'ii teenya Qalbii irraa qabsiifanne, qaroo jamte baritti baananne, isaani bar karaa sirrin ganne, silaa dukkana keessa dhaabaane. Nuura qalbii irraa qabsiifanne, qaroo jamte baritti baananne, isaani bar karaa sirrin ganne, silaa dukkana keessa dhaabaane. Umri isaa guutu khaddaa. Sheekha sheekhoowwanii eenyutu wallaala? Abbaa ulamaa'ii yaa sheekh Adam Tuulaa. Qalbiin si kadhadhee Rabbii kiyya Mawlaa. Akka naaf tisitu yaa Rabbi yaa Allah. Sheekha sheekhoowwanii eenyutu wallaala? Abbaa ulamaa'ii yaa sheekh Adam Tuulaa. Qalbiin si kadhadhee Rabbii kiyya Mawlaa. Akka naaf tisitu yaa Rabbi yaa Allah.